Ekiraan shanan gadaa akka jedhanii ekiraan shanan gadaa ekiraan michillee ekiraan roobalee ekiraan meelbaa ekiraan biikoree ekiraan birnatii maal ijoollee koo akkuma facaatanitti haftanii tokkummaan keessan kan gadaa durii suni hin laaffate amma immoo jabeeffadhaa kaa tokkummaa keessan cimsadhaa kaa lafaa kaa ekiraan keenya sagalee keessan isin dhaga'ee gammadaa jiraati jabaadhaa jabaadhaa. Maalun jedha biyyi ijaarree maaf dinna kolbatee kan ka'e mogolee maaf humna ilmaan Oromootaa afaan tokko taa fira tokko hin qabnu malee ilmaan Oromootaa afaan tokko taa fira tokko hin qabnu malee. Dhaqqabaa jetti harmeeni dhaqqabaa jedhe abbeeni dhaqqabaa jedha qeerrooni. Kufee gubbisaa jira dirreerraa biyyarraa kufee gubbisaa jira dirreerraa biyyarraa. Maraatoonii qabsoo irratti hiriiranii awwaree gaamanii aarsaa kaffalanii kan firmataa tafan hedduun addawaanii lubbuun jirani qabsoo finiinsanii lubbuun jirani qabsoo finiinsanii. Sadarkaa kanarra gahe Oromoon. Sadarkaa kanarra gahuuf waanan amma siin jedhe tartiiban amma siin jedhe keessa darbe. Kanaafuu amma nuti qabsoo bilisummaa Oromoo kana bakka inni duuba deebi'uu hin dandeenye, bakka inni jilbeeffachuu hin dandeenye, bakka inni dacha'uu hin dandeenye hin geenyeerra. Kanaan gahuuf warri kaleessaa dhiiga isaanii walakkaa xoofootti cobsan hireen ammoo isaaniif hayyamuu didee dhiiga walakkaan hafe osoo hin guutiin hafan carraa kana immoo dabarsanii nutti kennanii wareegaman. Carraa isaan dabarsanii nutti kennanii wareegamanii ofii hiree itti dhabanii dhiiga isa walakkaan hafe sana guunneetu dirba barraa dirbaba beektaa jaaldaandii. Hin guunne afaanirra jira guutuuf immoo karaa qabatee jira. Sadarkaan qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoon hoogganamu waancaa yookaan xoofoo walakkaan guutamee nutti kenname dirba barraan gahee xiqqoo tokko bakka silaa guutee yoo itti dhiigde malee biyyi takkaa takkaa tola namatti kennamee beeku hin jiru. Itti dhiiguun dirqama. Itti dhiigaa jirra. Itti dhiigneefinne walakkaa hir'uu sana afaan biraan geenyeerra. Achi jira qabsoon bilisummaa Oromoo amma. Siyaasaanis, dinagdeenis, hawaasummaanis, waraanaanis. Kana gochuufoo eenyuunuu hin gargaarsifanne, eenyu biraayyuu gargaarsa hin barbaanne qabsoo ofitti hirkannoo sabni Oromoo gumbii isaa, kiisii isaa, onsee qullaa godhee ilmaan isaa hagabsee qabsoon kun hegeree kiyya, boruu kiyya, roorroon amma keessa jiru keessaa na baasa, rakkoon amma jiru keessaa ifatti na baasa jedhee itti of kitime. Qabsoo of gargaarsa ofitti hirkannoo akkasiitiin keessumaa waggaa 5 hanga amma jirrutti kan yeroo kamuu caalaa koddaan baannu, eeleen baannu, Oromootu bakka kana qaawwa kana guute. Bosonan teenyu riphee lolaa seera riphee lolaa faana balleessinee aara balleessinee miti dachee bal'aa Oromiyaa keessatti magaala keessa jiraanneetu lolaa jirra sadarkaa kanarra dhagaye. Gammoojjii keessaa baheera, baadiyaa keessaa baheera, magaalota seeneera, bakka handhuura gabrummaan lafa itti qabattee nu ciniinte sana gara buqqisuutti yeroo deemurra gaheera. Inni kun immoo firri akka firaatti beeka, diinni akka diinaatti ni hubata. Ayyee yaada bal'aa nuu kaastanii galatooma. Itti aansuun ammas gaaffilee dhuma maree keenyaaf ta'u kan biraatti ceena. Bara 2021 seensaa amajjii 1 fi akkasumas eebbaa miseensota waraana bilisummaa Oromoo haarawaa irratti waraanni bilisummaa Oromoo karra Finfinneen qabdu shanan irraa loluu eegaleera. Sanaan immoo milkoominni akka itti fufu kaastanii turtanii sanaan wal qabatee dhuguma waraanni bilisummaa Oromoo aanaalee keessaas diina buqqisee ture. Ammas haaromsi geggeeffamee waraanni bilisummaa Oromoo godinaalee akkasumas dhiyeenyuma kanarraa aanaalee tokko tokko buqqisuu eegalee diinallee yeroo dudduubatti deebisaa jirutu jira. Duula waraanaa amma geggeessaa jirtaniin kaayyoo qabattanii jirtan milkeessaa jira. Adeemsi kuni Karra Finfinnee shanan qabannee loluuni har'ayyuu miti kan jalqabe. Jaallan waraana bilisummaa Oromoo kan isaan jiran hedduun isaanii naannoo Finfinnee irratti hanga sadarkaa godina addaa seenanii loluutti giddu galeessa yoo ilaalte jaalsanyiitu jira. Jaalsanyiin kallattii daandii guddichaa Wallaggarraa bahee gara Finfinnee seenu bitaa isaarraan Jaal Abdiin kallattii Sulultaatiin dhufee seenu mirga isaatiin kallattii Walisoorraan bahee seenu Jaal Abbaa Seenaa karra Finfinnee lolaa jiraachuun har'a hin jalqabne. Gara waggaa 3 fi sanaa olii ta'eera. Erga mul'ate bakka sana waraanni jiraachuun bakka sanatti bu'uureffamuun yeroo fi haala aanjawaa eeggachaa turuun sanaa oliyyuu mul'atee lolaa jalqabuun waggaa 3 fi sanaa asi. Milkeessaa jirtu wal'aansootti jirra. Wal'aansoon takka hin kuffista, takka hin kufta. Wal'aansoo wal qabdee jirtu keessatti immoo wal dirmammeessuutu jira. Wal moccoruutu jira. Warri biyya keenya harkaa qabu warra akka qoosaatti argate miti. Mala maltee shira hedduu xaxaa baay'ee godheetu bakka kana gahe. Akka qoosaattis bakka kanaa hin ka'u. Inni gammoojjiitti lolaa turre hafeera amma. Inni baadiyaa keessatti lolaa jirrus hafeera. Magaalota keessatti lolaa jirra. Isteeppiin kun deemee dhufee bakka amma gahu kana gaheera. Amma gammoojjiirraa baadiyaa baadiyaarraa magaalatti baanaa osoo hin taane magaalarraa handhuura sana qabachuutti deemnaadha sagantaan keenya. Achi dhagaheera. Handhuura sanatti deemuutiin booddee bilisummaa arguu yookaan itti wareegamuu qofa sadarkaan itti aanee jiru. Bilisummaa arguu, fiduu yookaan itti wareegamuu. Isteeppiin sana darbu hin jiru. Isa xumuraatii jechuudha. Isteeppii akkasii kana keessatti adeemsa akkasii keessatti takkaa buqqisnee qabachuu, takkaa gadhiisnee bahuu sun seeruma riphee lolaati. Nama beekuuf ni gala, nama hin beekneef immoo yoo ibsiteefiitu hin galu. Bakka akkas deemnu kana keessatti immoo wanti harca'aan tokko tokko jira. Wanti waliin dhoksine. Qabsoon keenya baadiyaa bosona hamaa gammoojjii baay'ee fagoo keessa miti kan inni jiru. Hawaasa keessa oollamteere. Amma eessa jirra? Hawaasa keessadha jirra. Lafa qonnaa Oromoo irradha jirra. Waliinidha oolla. Waan goonu hundumaa ni arga uummati keenya. Sana sobuun hin danda'amu. Wal harcaasuun, wal harcaasuun sun immoo eessaa dhufe? Wal harcaasuu qabsoo kaleessa warri gaggeesse hanga danda'e dhiibeera. Qabsoo hanga danda'e dhiibe kana galmaan ga'uu bira gaheetu mucucaate. Mucucaate jennaan lafatti hin kufne, harka dhalootaa irratti kufe. Qabsoo harka dhalootaa irratti kuffise kana taa'eetu silaa wanti ani kaleessa itti dadhabe tokkoyyuu hin banne, lafa hin buune, lafeerra bu'ee jechuutu irra ture. Yoo yaadatta ta'e 2018 Addi Bilisummaa Oromoo hooggansi isaa biyyatti gale. Itti fakkaate harkaa mucucaate. Harkaa mucucaate isaan haa galaniyyuu, wanti isaan galaniif iyyuu galma hin gahin malee qabsichi kufee akka suphee hin cabne. Harka dhalootaa irratti kufe waan ta'eef. Qabsoo harka dhalootaa irratti kufe kana taa'aniitu maal jechuu qabu sila? Kunooti wanti itti qabsoofne ammayyuu ija qaba. Hin doofne, bakkaan banne, bakkisaa jira. Ittiin gaabbinuu jechuutu irra ture. Dogoggora namni ni uuma, namni hojii hojjetu ni dogoggora. Saba isaaf jecha waa ni sharafa. Haalli yeroo waa namatti fakkeessa. Waan haalli yeroo sitti fakkeessee murtii fudhatte irraa mari'attee fudhattee yoo ta'uu dide rakkoon qabu. Marii malee wanti ati fudhatte garuu baddaa si baasus hallayyaa si buusus yeroo hundumaa rakkoo guddaa qaba. Wanti marii malee yeroo sana ta'ee dhimma Waraana Bilisummaa Oromoo osoo bakkee jiranii, osoo yerootti uummanni Oromoo mootummaa abbaa irree sana hudhee qabaa jiru ol'aantummaa irratti qabaataa jiranii, dhimma waa'ee Waraana Bilisummaa Oromoo qofaa miti, Oromiyaan maal argachuuf ilmaan ishee hanga har'aa qabsoorra turanii. Gaafa bilisoomne miti jedhani, alaabaan nuti bilisummaaf dhaabbanne isa kami? Jira. Alaabaan nuti immoo qabsaa'aa fi turre kami? Guyyaan bilisummaa Oromiyaa nuti bilisoomneerra jennee kabajachuuf labsamnee isa kami? Seerri Oromoon, heerri Oromiyaan ittiin bultii jennee qabsaa'aa fi turre nuti finnee mariif kaa'anne isa kami? Hin turre jechuudha. Achitti dogoggorame. Wanti achitti dogoggorame sun dogoggorri isaa akkuma dogoggoraatti iyyuu haa ta'u malee cabee hin cabne. Qabsoon kun dhaloota harkatti erga kufe bu'aa kaleessaa sanatti guduunfaa goona jenneetu adeemsa sirriin taanerra immoo deemne. Nu of kalchaa, waan itti jirtanitti jabaadhaa jechuurra maaltu jira amma? Inaaffaa, goomii. Inaaffaaf goomiin immoo yeroo hundumaayyuu xannacha hamaa nyaatee si fixu. Xannachi hamaan kun jaarrolee keenya keessadha jira. Waraanni kun of dandahee, dhaloonni har'aa kun, qabsoon harka isaa irratti kufte kun of ta'ee otoo gargaarsa tokkoyyuu eenyurraayyuu hin barbaadiin gaafa inni kaleessa beektaa, qabsoo kana keessatti waraana kumaatamaan horachuun baay'ee ulfaata. Har'a kumaatamaan osoo hin taane kuma kurnaanidha Oromiyaa keessa jira. Kana horachuu dhaloonni dandahee qabsoo kana galmaan ga'uu akka danda'u hubachuutu isaanirra ture. Kanatu liqimfamuufii dide. Kun liqimfamuu diduunoo, kun liqimfamuu diduun rakkoo guddaa nutti uumuutti jira. Rakkoo akkamii? Shira keessaa, rirmee dhaaba keessaa yeroo hundumaa osoo hin mul'anne nu nyaatu. Isa akkasiitu jira. Inni kun Waraana Bilisummaa Oromoo iddoo tokkotti mataa walitti fiddee isan jalqaba sii kaase sana gara xumuraa jala bo'oo guddicha tokko keessa hunduma isaa akka lolaastuuf, cittee cittee, bishaan citee citee bo'oo keessaa ba'u yeroo hundumaa galaanarraa jal'atu akkam ta'a? Biyyoo gogaa keessattidha badaa deema. Akkasi miti? Akkasi biyyoo gogaa keessattidha badaa deema. Maaliifi? Humna biyyoo gogaa sana, dhukkee gogaa sana jiisuuti hin qabu. Humnicharraati citee ba'e waan ta'eef. Akka akkas ta'an warra barbaadantu jira. Kanaaf Waraanni Bilisummaa Oromoo yeroo darbee atis anis kan waliin beeknu haaromsa godhanne. Qabsoon nuti gaggeessinu Qabsoo uummataati. Roorroo nuti qolannu uummata Oromoo irraati. Sababa qabsaa'aa Oromoo, sababa qabsoo bilisummaa Oromoo, uummati Oromoo ni roorrifama. Diinarraa yoo ta'e sun rakkoo hin qabu. Diinarraa wanni ati eegdu tokko iyyuu hin jiru. Sanumaaf bahes waan ta'eef. Yoo ilmaanuma isaa irkoo taanaa fi jennee baanirraatii rakkoon akkasiisa mudate dhaabbattee of ilaaluutu sirra jiraata. Wanti manaa baheefi hin jiru. Waan biraa tokkoyyuu. Sabni kun namallee hin caaliin, namaa gadis hin jiraatiin, namaan immoo wal qixa. Biyya qabna, seenaa qabna, aadaa qabna, afaan qabna, hiree qabna, sirna qabna. Kanaaf eenyuyyuu gadi miti. Bakka nuu malu garuu hin arganne. Haga bakka nuu malu san argannutti garuu roorrifamaa gabbarree jiraachuurra egaa leenci leencuma. Du'ayyuu haa ta'u malee handa dhaqnee diidarra burraaqnee jiraachaa gabrummaa didannee bilisummaa birallee yoo ga'uu dadhabne otoo falmannu wareegamuutu irra nuuf mala. Kanaaf diida jirra. Kun yoo ta'uu baate dhaabbannee of ilaaluu qabna. Shirri akkasii keessaa kan diinaa yoomiyyuu bofa dhagaa jalaati. Bofti dhagaa jalaa fagoo jira. Ni argita, barbaaddu ulee murtee dhoofta, barbaaddu irraa godhatee deemta. Bofti afaa jalaa garuu baay'ee gadhee. Hin argitu, hin mul'atu, achi immoo jira. Yeroo barbaadetti immoo si idda. Kanaaf bofa afaa jalaatu nu seene. Ilmaanuma isaarraa warruma qabsoo kanatti kaleessaa rakkoo hedduu argirra. Haala akkasii kana keessatti gara imala keenyaatti bifa deemuu qabnuu fi humna deemuu qabnuun deemuu nu hanqise. Maaliif qawweetu Oromiyaa keessatti bakka hedduutti faca'aa jira. Kaleessa Oromoon qawwee dhaba cabe. Har'a immoo qawwee baay'inaan argachuutti jireenyi isaa dabe. Kun egaa yoo callisteetuma mootummaa lallaaffatte, milishaan qawwee gata, poolisiin qawwee gata, waraanni qawwee gata. Kana kan goone qabsootiini. Cinaacha isaa laafaa tumannee laaffisnee waraana jabaa gaanfa Afrikaa irratti jabaa jedhanii waraana addunyaa kana irratti iyyuu hiriyyummaa gaafatamu, waraana nagaa eegsisuuf illee gaafatamu, waraanni gargaarsi hedduun akkuma sila irraa tuqe kennamee fi ijaarame biyyoota hedduuf junior partner biyya taate akkasii kan saaxile waraana bilisummaa Oromooti. Lole waraana mootummaa abbaa irree afaanii fi kijiba irratti ijaarame dhiisaa sanaa cirrachicha jalaa boossosaa sanaa waraana bilisummaa Oromootu tuttuqee agarsiise. Tuttuqnee erga agarsiisnee waraanni akkasii kun bakka adda addaatti yeroo inni qawwee harcaasee deemu immoo qawwee yoo naamusa hin qabdu taate deebitee immoo Oromoof, Oromiyaa fi hegeree keenyaaf yaaddoo. Qawweetu yaaddoo ta'e amma Oromiyaa keessatti. Mootummaan jabaan biyya kana tasgabbeessee qabachuu danda'u hin jiru Itoophiyaa keessaa. Kan jiru mootummaa laafaa keessi isaa tortoree nyaatame boossoseeru kufuuf guyyaa lakkaa'achaa deema. Mootummaa aadaa deemu jechuun dhukkuba qaba. Dhukkuba cinaachaati qaba. Cinaacha isaatti matameera. Mootummaa akkasitti aadaa deemu kanarraa yeroo hundumaa caasaa isaa diignee burkuteessineerraa caasaa tokkittii tokkotu jira. Innis caasaa humna qawweetiin taliigamu qofa. Inni iyyuu immoo caasaan humna qawweetiin taliigamu sun waraanni isaa dhumatee dhumatee waraanni durii suni hin jiru. Argaa jirta, walumaan beekna, ijoollee xixiqqoo humnaan qabanii mana hidhaa keessaa qabanii otoo inni nama waliin wal loliin nama waliin wal lolte jedhanii qabanii geessanii mana hidhaatti naqanii, ijoollee motora faa qabdu beekta yoo ta'e motora kennama ajjeesee nama rukute jedhanii sobanii qabanii mana puulii keessaa nama qabanii akkasittiin hidha waraanatti naqaa jiru. Inni iyyuu sadarkaa waraanummaa itti rarra'ee jiru sanarraayyuu bu'eeraa jechuu amma. Haala akkasii keessatti hegeree biyya keef ni yaadda yoo taate biyya ijaaruun akka biyya diiguu hin salphatu. Biyya diiguu fi qawween hin barbaachisu. Kibiritiin tokko hin ga'u jaalsandi. Biyya diiguuf kibiritiin tokko gaha. Ijaaruuf garuu yeroo gaafata, bilchina gaafata, humna gaafata, irree gaafata, beekumsa gaafata. Biyya akkasittiin ijaarru kana keessatti harcaatii qawweerraa wal qabatee dargaggoon Oromoo bakka adda addaatti yeroo hedduu hojii dhablummaa, barnoota dhabuu, baratee immoo bakka isaaf malu argachuu dhabuurraa kan ka'e rakkoo adda addaa. Mee dargaggeessa keenya laali. Ganama ka'ee balbalarraa dhagaa tokko fidatee kaatee mataa kana sukkuummachaa galgala dhaka'a. Namni akkasii gaafa qawwee kaase maal gochuu danda'a jedhee tilmaame. Nuti biyyadha qabachuuf, biyyadha ijaarrachuuf deemna malee biyya diiguuf hin deemnu. Biyyi keenyas akka biyyoota garii lolli bara hedduutti fufee mootummaan jabaatee warra isa loluu hin injifatu. Gabrummaa uummatatti fe'ee sirnaan hin bulchu. Warri lolatu immoo, warri falmatu immoo mootummaa sana bakkaa kaasee dimokiraasii, nagaa waaraa, walqixxummaa fi bilisummaa sana hin fidu yoo ta'e, biyyooti akkasii egaa waliin beeknu hedduutu jira. Biyyi keenya akka isheen akkas taatu hin feenu. Dhukaasuu yoo ta'e dhukaasuun rakkoo hin qabu. Dhukaasaa itti fufuu dandeenya. Finfinneetti dhukaasuun maal nu dhiba daandii? Finfinneetti dhukaasuun waan tokko iyyuu hin dhibu. Finfinneetti dhukaasuun hanga aanaatti dhukaasnu nutti hin ulfaatu. Achii booddee hoo biyyi keenya garamitti deemti? Qabannee tasgabbeessinee sadoo bu'aa biyyootaa eegnee bu'aa keenyas eegsisnee biyya keenya immoo tasgabbii fi nagaa waaraatti geessuu dandeenya. Hin dandeenyu taanaan qawwee dhukaasuu fi dhiigni dhangalaasuun keenya bu'aan qabaatu yoom. Nama ajjeesuuma qofaa, dhiiga namaa dhangalaasuu qofaa akkas taanee hafna. Akka akkas ta'u hin barbaadu ani yoomiyyuu. Ni qabanna taanaan ni tasgabbeessina. Hin tasgabbeessinu taanaan hin qabannu. Dhaloota waan barbaadu beeku ijaaruutu ulfaata, sana ijaaruutti jirra. Dhaloota lolatu, dhaloota callisee dhukaasu sun baay'ee salphaa. Qawwee iddoo jiru itti harteetuma dhukaasi jennaan. Akkas taanaan dhagaatiinuu ariineerra. Dhagaatiin erga ariinee garuu maaltu nu mudatee? Jaaldandee erga dhagaatiin ariinee bara TPLF beeketi, namni hidhamuunis waan fedhes maqaas qaba, waa hedduu qaba. Bara ammaa kana beeki, namni ajjeefameetu akkasumattiin sharaatiin maramee gatamaa jira. Sadarkaa sanarra dhageenye sana ofitti finne. Inni ammaa immoo maal ta'uuf deema yoo hin beektu ta'e, biyya kana biyya lafeef dhiigaa goonee biraa deemuuf murtaa'e. Biyyi keenya immoo biyya soorettii badhaatuu ijji nama hedduu irra jiru. Waraabessaaf dhiisnee taa'uuf jirra. Qabachuu hin dandeenyu taanaan, tasgabbeessuu hin dandeenyu taanaan, nagaa waaraa barbaadamu sabni kun waan isaaf maluu fi waan du'ee fi waan hidhamee fi waan buqqa'ee fi sana fidee bakkatti godhee iggitiitti godhee guduunfuu hin danda'u taanaan, Oromiyaa harka qarriffaa bulguu amma harkaa qabu harkaa baasuun cobxoo irratti fanxoo fiduu ta'a. Kanaafuu horee Waraana Bilisummaa Oromoo yoogaa lafa qabataa deemtu, baay'inni keenya yeroo tokko tokko rakkoo ta'a. Silaa baay'inni furmaata mitiire. Baay'inni keenya yeroo rakkoo ta'u jira. Gaafa xiqqoo taanee gurmuu xiqqootiin lolaa turre sabni nu jaallata. Nama harkaatuu gaafannee hin nyaannu. Otoo karaarra yaatuu gabaan muuzii too sitti kennuu, burtukaana too sitti kennuu, shankoora too sitti kennuuti biddeen bira iyyuu hin geessu, hin quufta. Ayyaana wayitu nurra jira, surraa wayitu nurra jira, jaalala sabaatu nurra jira, kabajaa sabaatu nurra jira. Haguma guddachaa lafa qabachaa deemne garuu inni ammasiin jedhe dargaggeessi sa'aatii 24 mataasaa sukkuumaa balbala irra gufuurra taa'ee hin kaane, rakkoon gabrummaa achitti mataasaa irratti godoo ijaarratte gaafa qawwee kaasu, sirna silaa ittiin taliigamuu qabnuu fi naamusa ittiin socho'uu qabnuu fi uummanni Oromoo Waraana Bilisummaa Oromoo durii kaasee hanga har'aatti ittiin beeku sana nu jalaa sharafe. Waraanni yeroo hundumaa lola dhiisee yeroo itti dudduuba deebi'u ni jira, waraanni riphee lolaa. Sababoota ittiin dudduuba deebi'utu jira. Tokko, yoo diinni jabaate Loltee injifachuu hin dandeessu ta'e, madaan sitti baay'ate, wareegamni sitti baay'ate, dhiyeessii hin qabdu ta'e, rasaasa, nyaata, qoricha hin qabdu ta'e, lafa qabatte ittisuu hin dandeessu yoo ta'e, gatiin lafa qabatte ittiin ittistuu suni lafa sanaa olitti gatii guddaa si kaffalchiisa yoo ta'e, duuba deebi'a waraana. Seera dhiphee lolaati kun. Yookaanoo otoo diina injifachaa jirtu, inni lammaffaa waraana duuba deebisu, osoo diina injifachaa jirtu, ofii keetii diina injifatame sana bakka buutee nagaa waaraa, tasgabbii, walqixxummaa, bilisummaa saba dhaabbattee fi sanaaf hin fiddu taateetu sirni dhablummaan si keessatti ijaaramaa yoo dhufe, akka bulte, akka barte, akkuma gaafa dhalattee amaluma manaa qabdu sanaan adeemta yoo ta'e, fiingee tokko jalatti seera tokkoon hin bultu, ajaja tokkoon hin sochootu yoo ta'e, inni akkasii yeroo hedduu isa diinni si injifatu iyyuu caalaa hegeree biyya keef saba keef balaa guddaadha qabaata. Nuutiin inni miila nu mudates akkasiiti. Dhoksaan qabu. Hanguma deemnee magaalarraa nama kaasaa, waraana kaasaa, caasaa mootummaa dhuunfachaa dhufnee, dargaggeessi hojii dhabaani, hattuuni gara dhaqu dhabee, waraanni bilisummaa Oromoo naannoo dhaqetti tasgabbii uume, nagaa buusee, hattuu balleesse jennaan, hattuun gara dhaqu gaafa dhabu, qawween silaa jira. Qawwee akka salphaatti argachuun danda'ama. Tooftaa isaa finnere akkatti namarraa hiikkatani. Tooftaan sun immoo waraana bilisummaa Oromoo qofaatiin hin hiikamu. Poolisii irraa abbaan barbaade ni hiikkatama. Waraana irraa abbaan barbaade ni hiikkata. Milishaa irraa abbaan barbaade ni hiikkata. Hiikkachuu sana miti amma dubbiin, qawwee hiikame sana akkamitti dhimma baanaadha. Sanatu rakkoo nutti ta'e. Qawwee hiikkachuun salphaa. Waajjira barbaadde seentee irraa fuudhuu dandeessa. Saaxillee irraa. Waraanni mootummaa abbaa irree Itoophiyaa impaayerittiin kun bara hedduu ittiin dhaadatamaa fi sodaatamaa turte cinaacha laafaasaa tumatee kanii saaxile waraana bilisummaa Oromooti. Waraanni bilisummaa Oromoo kana godhee ka'ee immoo dargaggeessi qawwee akkaataa sanaan argatu dhimma itti bahuu dadhabuu fi dargaggeessi akkasii immoo waraana keessatti baay'achaa deemuu nu dhuunfachuu barbaade. Saba keenyaaf ni malaa reebu. Sabni keenyi kanaaf wareegame. Kanaaf nu faana dheedhiis bilchaataas, waan qabus inni hin qabnes, lubbuutiinis qabeenyaanis kanaaf wareegame Oromoon. Kun hin maluufi. Jalqaba akkatti qawwee hiikkatan wal barsiisne. Qawween hiikamte immoo yoo naamusa hin qabdu ta'e rakkoo fiddi waan ta'eef, amma immoo irra deebinee akkaataatti qawwee qabatanii naamusa ishee jabeeffatan immoo walitti himuuf haaromsa sana finne. Yeroo sana keessatti gaappii yookaan qaawwi uumame ni jira. Akka barbaannetti isatti na gaafatte sanaaf bakka barbaanne, injifannoo barbaanne sanatti akka hin deemne nu taasise. Sareeni walii galtee duttee waraabessa ofirraa lolle walitti garagaltee duttu akkas ta'uu hin barbaachisu waraanni bilisummaa Oromoo. Kanaafuu walitti qabuun, ajaja tokko jalatti, gaaddisa tokko jalatti gurmeessuun, seera kaleessa irbuu itti seenne, kakuu qabnu sana, waadaa sana cabe deebisnee suphuun dirqama waan ta'eef walitti deebi'e. Walitti deebi'uu sana keessatti maal arganne, jaaldaandii? Walumaan turre. Waan hedduu sirreeffanne. Waraanni bilisummaa Oromoo har'as ta'e kaleessas borus waraana haqaati. Sun waan takka wal naman gaafachiisu. Qabsoo bilisummaa Oromoo qabatee kan jiru waraanni bilisummaa Oromoo daandichi sirrii har'as borus kaleessa sirriima ture. Wanti ta'e, nama foon qalu kanaan durallee kaaseen ture. Namni foon qalu nama lama, tokko foon baay'ee baktaa'e, shamee raqa ta'ee diidatti gatame fideetu qulqulleessee, bakka qulqulluu kaa'ee, waa itti aarsee, itti ulee, waatiin titiisa irraa dhorkee namatti gurgura. Foonichi garuu raqa. Inni tokko immoo foon qulqulluu, foon silaa nyaatamuu qabu, soorataaf ta'u, namni nyaachuu qabu qulqulluu sana qaleetu bakka maluu fi qulqullina maluutiin kaa'uu dadhabee titiisni irraa huurse daaraa keessa gangalcha. Sii gale. Inni raqa qale suni babbareecheen namaa dhiyeessa raqni raquma. Du'aa qalee fide hin nyaatamu soorataaf hin ta'u. Garuu maaliin nama goyyomsa jechuudha. Qabaa tolche. Inni immoo qulqulluu qale suni titiisa irraa huursee eeguu fi eeggannoo gochuu fi dide daaraa keessatti gangalchee gabaan na diddee jedha. Waraanni bilisummaa Oromoo akka namticha isa foon qulqulluu qalee daaraa keessa gangalcheeti ta'e. Kanaafuu foon keenya yoomiyyuu qulqulluu. Foon nuti qallu akka namicha abbaa qalii foon qulqulluu qaluu sanaati haqni keenya. Haqa kanadha tiksuu dadhabnee daaraa keessa gangalchinee titiisa turre qubate. Kanaaf ija walii banuun dirqama ta'a. Dhaabbanneetu eessaa kaanee amma eessa jirra garamitti deemna walitti himuutu dirqama. Dirqama akkasii yoo bahachuu hin dandeenye otoo raqni nu biratti gurguramu foon qulqulluu daaraa keessa gangalchaa gabaa dhabne jechuutu bara baraan mudachaa hafa. Wanta akkasii malaastee iccitiisaa baastee qolaa baastee dubbatteetu furatta malee gangalchaa rakkoon Oromoo dhibeen Oromoo har'a miti kan dubbatamuu qabdu jennee bira darbuu hin qabnu. Inni akkasii ukkaamamee ukkaamameetu abbootiin keenyas mee isa kana haa bulfannu haa bulfannu jedhanii irra taa'an haa bulfannu jedhanii irra taa'an har'a maal ta'e jechuu dhowwuu ga'e. Hudduun gatteessee irra hin dandeessu jechuudha. Hudduun irra teessee hin dandeessu malaasuu si gaafata. Rakkoo akkasii keessa yeroo seentutti uummata sobuun immoo hin danda'amu. Wanti uummata jalaa dhokate hin jiru. Uummataaf immoo hin ba'e. Umuruu kiyyas, lubbuu kiyyas, qaama kiyyas, lafee kiyyas, dhiiga kiyyas wareegamatu amma dhufa yoo ta'e sana yoomiyyuu shakkii hin qabu jechuudha. Kan immoo kanan godhu saba Oromoo gara rarraga bilisummaatti taakkoo tokko butuu danda'utu jira. Dhiigni kiyya, dafqi kiyya, umuriin kiyya, wanti qisaasamu, humni kiyya, beekumsi kiyya saba kanaaf qofa ta'uu qaba. Waan biraa wanti hin barbaadu hin jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo hundumti isaa kana fakkaachuu dhaqa. Yoo kanan godhu ta'e biyyi inni qabatu hin jiraatu, biyya iyyuu qabachuu hin qabu. Kanaafidha dudduuba deebisuun sun dhufee dudduuba deebisuu diinni nu injifatee osoo hin taane sila akkuma sii kaase waan lama yookaan diinni injifatee rakkateen siin jedhe yookaan immoo ofiisaayyuu keessoo isaatti rakkoo uume rakkoo keessoo keenyatti uumameen duuba deebine miti rakkoo diinni jabaatee nu injifateen miti. Qoricha gahaa sabni nu dhiyeessu dhiyeessii gahaa sabni nu dhiyeessu dugda diinaarraa hiikkannu gahaa sanaan lolachaa deemuu ni dandeenya. Rakkoon keessa keenya jira taanaan garuu saree wal nyaattu waraabessa hin nyaattu. Dhaabbattee of ilaaluutu sirra jira. An kanarraa hafe waraanni bilisummaa Oromoo har'as akkuma kaleessaa deebi'ee rakkoo isaa ilaalee qaawwa jirtu duuchee rakkoo jirtu furee ba'aa jirtu wal gargaaree bakka isaatti deebi'eera. Bakka isaatti yeroo deebi'u immoo waan kaleessaarra waan dhabe osoo hin taane waan dabalatetu caale. Naamusaanis har'ayyuu jira wanta akkasii ee jedhan immoo. Akka leencaa diidatti bahee baroodee ka'ee akka hantuutaa deebi'ee kan gumbii uru ni jira. Inni kun immoo anaafsii haadhoo garaa tokkoo taanee haati keenya abbaan keenya tokko ta'anii turuu tokko boraafannee baaneeyyuu walqixa maatii keenyaaf yookaan gaarii taanee yookaan yaraa taanee walqixa hin taanu. Maatii namni haatiif abbaan isaa tokko ta'eeyyuu waraana hammana baay'ate dhiisiiti. Gadheen gandaan sossobani, gadheen lagaan sossobani, gadheen amantiin sossobani, gadheen bu'aan sossobani nu keessa jira ammayyuu. Kuni uumamumaa yoomiyyuu dhaabbachuu hin danda'u biyya bilisoomte keessa iyyuu ni jira. Biyya bilisoomte qofaa osoo hin taane biyyoota irree guddaa qaban. Warri dur yoo argiteetta ta'e socialist campii fi capitalist campii ituma biyya kaapitaalistii keessa jiraatu sooshaalistiif basaasa. Sooshaalistii keessa taa'ee kaapitaalistiif basaasa biyya isaa. Inni kun maali? Ejjennoo. Dachee kanarratti sabummaatiin osoo hin taane bu'aatiin bu'aa irratti. Bu'aa akkasiitiin namni bitamee nu keessatti maqaa keenya xureessu nuti amma dhugaa keenya kana akka namicha foon qalii qaluu sanaa foon qulqulluu qalee garuu immoo daaraa irratti jalaa gangalatee titiisni irra taa'ee gabaa dhabe sana duuba deebi'ee maaliifin gabaa dhabe immoo yaadatee ilaalee achirraa waa baratee sana waa baranneerra. Kan didee nu keessaa immoo jal'atu, haadha hiyyeessaa boossisu, abbaa hiyyeessaa boossisu jira ammayyuu sobuu hin danda'u. Qabsoon bilisummaa Oromoo uummata Oromoof hin malu taanaan Oromoon gabrummaa nagaa qabdu jala taa'ee gibira gabbaree jiraachuutu irra wayyaafi akkasitti hin amanan akka nam tokkootti. Sababa ani diida jiruuf diinni Oromoo ajjeesa yoo ta'e sun qabso. Ani deebi'een diinni Oromoo sababa kiyya akka du'u ofii kiyyan godha taanaani sun maraatummaa. An maraatuu miti. Waan hin barbaadu hin beeka, sabni kiyya waan inni barbaadu beeka. Namaan ol osoo hin taane, namaa gadis osoo hin taane, nama ta'ee namaan wal qixa ta'ee saba jiraachuu danda'u, saba guddicha sana bakka isaa kaleessa afaaniin osoo hin taane, seenaa kaleessaa dubbachuu seenaan daabboon ta'u sanaan osoo hin taane, har'a bakka sanatti argamee waan sana ta'e akka jiraatuufini akkasiifin qabsaahuutti jira. Kanaafuu yeroo rakkoon akkanaa nu keessatti mudatu akka kaleessaa rakkoo kana bulfannee dabarraatiin osoo hin taane malaasnee dabarraatiin amana waan ta'eef akkasitti deebine deebbiin sun immoo waan nu gaabbisiise hin qabu. Waraana kuma meeqa bakka tokkotti guyyaa meeqaaf waliin dhaabbannee fuula wal barree waliin dhaadannee achii kaanee waan gochaa jirruu fi waan gochaa turres beektaa. Siichi immoo isa kana caalu maal goona waliin itti deemnaa jechuudha. Gaaffii itti aanu gaaffii lama wal duukaa akkasin nu deebistan barbaada. Gaaffiin dursaa yerootti hooggantoonni ABO duraanii keessaa biyya hambaa kana keessa jiran ammallee qondaaltota waraana bilisummaa Oromoo kanneen ABO hoogganaa jiran yeroo ammaatti quba akka wal qaban kaasantu jira. Kanaan wal qabatee uummanni gambiraan burjaajiidhaaf kaasanii ka jedhanii fi ammayyuu wal keessa jiru kan jedhanillee kan shakkii akkasii kaasantu jira. Kanuma wal qabatee immoo gara biyya keessaatti yoo deebinu uummata Oromoo godina Horroo Guduruu Wallaggaa fi Baha Wallaggaa keessa jiran keessatti waraanni bilisummaa Oromoo uummata Amaaraa rukutee warri jedhanii kaasan jiru. Warri kaan immoo uummatuma Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo tiksuu dadhabee kan jedhantu jira. Kanaan wal qabatee yaada qabdan asirratti akka nuuf kaastan barbaanne. Hayyee fayyaa ta'ii egaa gaaffii lama gaaffii kee jalqabaa irraa yoon eegale qondaaltonnii fi hoogganoonni ABO duraanii atu duraanii jette. Amma ABO bootu jira. Kana irra deddeebi'ee himeera. Nama beekaa rafee rurrukutteen dammaqsitu. Kan kanarraa hafe abbaan hubate hubateera. Walitti dhufeenya tokkoyyuu hin qabnu. Warri kunii gantu. Hin gane qabsoo. Silas kaaseera. Akkitti inni qabsoo ganee biyyatti galuu isaatiin miti. Biyyatti galuunsaa jalqaba itti himame sin hin baasu waraana bilisummaa Oromoo dhimma isaa diida teessaniin fixattan taanaani mootummaa waggaa meeqa loltani mootummaa waggaa meeqa dhiiga ilmaan Oromoo xuuxe kana waa'ee isaa si'uma takkaatti ijoollee abbaa gadaati jettanii itti of kennuuni raatummaa seenaaf qabna waan kana. Waan bilbilaan haasa'aa turre, waan karaa social media, WhatsApp, waan akkasii haasa'amaa ture jira jechuu seenaaf. Qabsoon kun rakkoo hamtuu keessa yeroo inni seene yeroo kana. Maaltu argameetu galla? Dhimma bilisummaa Oromoo qabsoofneefii sana dandeenyeerraa galmaan geenyeerraa hoo? Jara kana waliin galmaan geenya jenna yoo ta'e maaliif ati biyya tokko yookaan diidaan lolteetu dhuunfatta yookaan keessaan dhuunfatta. Kana jechuun waraanaan injifatteetu warri siyaasaan bulchu waraana malee jiraachuu hin danda'u waan ta'eef akka jigu. Yookaan siyaasa keessaan injifatteetu siyaasni jiraatee waraanni hin ajajamu yoo ta'e waraanichi hin diigama waan ta'eef keessaa yookaan diidaan injifachuu istiraateejii yookaan immoo lamaan isaan injifachuu hin qabdu. Akkasumatti harkuma raasaa galta yoo ta'e rakkoo guddaa muuxannoo waggaa meeqa namni qabu. Akkastu ta'e kanan nu mudate. Dhimmi waraana bilisummaa Oromoo erga biyya gallee kaanee mootummaa waliin haasa'ama akkam jetteetu. Warri kun keessumaayyuu beeki hattuu kaleessaatu har'a aangootti dhufe nama baay'ee ati warrumayyuu gooftaa ta'e wayya. Gooftaa waa murteessuu danda'a. Namni gooftaa jalatti gooftaa hambiraa ta'ee ol dhufu gadheedha. Nama nyaatee hin quufne. Nama akka gooftaa isaa ta'uuf bara baay'ee rakkatetu bakka sana dhufee taa'e. Siichi nyaachuu barbaada. Siichi dhiiga namaa dhangalaasuu xuuxuu barbaada. Siichi waan fagoo bakka gooftaan isaa gahee sana gahuu barbaada. Nama akkasii waliin akka qoosaatti haasa'uun hin danda'amu. Hamma kanaatti wallaalaa ta'uuf doofaa ta'uun, hamma kanaatti qabsoo waggaa meeqa keessa turtee muuxannoo meeqa qabdu harcaasteetuma si'a takkaatiin mariin tokko hin turre Eertiraa Asmaraa waa'ee isaatiin haasa'aa jira. Mariin tokko iyyuu hin turre. Kottaa galaa jedhani. Kottaa galaa jennaan wanti isaan jalqaba himan akka warra kaanii nuti shaanxaa qofaa hin qabnu lubbuu nama meeqaan nu bira jira akkam goonee gallaannan haaya akkaataatti galan sinii tolchina hamma numaa jechuudha. An biraan banii tokko iyyuu hin jiru. Yoo jiraate silaa gadi baheetu Oromoof himama ture. Hin jiru. Mariin akkasii hin turre. Nin beeka waan ta'eef. Kanaafuu galuun suni sirrii akka hin taane hubadhee kadiidatti hafee waraanni bilisummaa Oromoos waliin hafnee kan waliin hafneeti. Hin turre waan ta'eef. Bara baay'ee ati loltee yookaan injifattee galu yookaan immoo harka micciirtee gara barcuma siyaasaatti waliin teessee marii hattee gara barcuma siyaasaatti yeroo waliin teessu immoo wal qixxummaa fi wal kabajaanii namni waa'ee ati irratti haasoftu maaltu sin gidduutti muudaa ta'e jedhu taa'ee taajjabee ilaalee dhugaan asitti dabe. Gara kanatti sirreessaa kan jedhu kan hin jirre akkasumatti galuun suni addunyuma kanarrayyuu hin jirtu. Kanatu ta'e. Kana ta'uuyyuu fudhanne. Maaliif yeroo sana Oromoon warra gale qofaa miti. Sabniyyuu akka sabaatti machaa'ee ture. Akkasuma sabnuu akka sabaatti waan wareegameefiyyuu warrumti isa wareegaa ture. Beeki warri Tigiree gola keenya keessa daandii qaqalloo xurree qaqalloo gammoojjii keenya keessa hin beekani. Oromoo isa milishaa ta'e isa poolisii ta'e dhaaba OPDO keessatti isa miseensa ta'etu ibsaa ta'ee fuudhee deemaa ture beeki. Isaan kanatu immoo deebi'ee dhufee warruma nu ajjeesee nu ajjeesisiisee yeroo hidhamnu waardiyaa ta'ee akka hin baanetti nu eegetu har'a abbaa ta'e kanuma wanti biraan jiru gooftaa ta'e. Qabsoo tokko bakkaa buqqisneetu ka biraatti yeroo darbuu qabnutti harka kennachuun sun dhalate. Machaahina nama afaan koo dubbatuu jedhamuu sana keessattii fi burjaajii achi keessatti uumame sana wal hubannaa dhabuu dibbee dhaanuu osoo bakka hin gahiin tuulluu silaa bahuu qabnu osoo hin bahin walakkaatti dhiichisuu sanatu rakkoo sana fide. Qaamni muuxannoo akkasii qabu immoo rakkoo sana silaa saba silaa qabsooftuu fi ija isaa taatee fi qaama jiru keessaa ABO'n ija Oromooti. Ijji sun silaa waa argu sana argee murteessuu danda'u walumaan jaamee sabni akkuma machaa'e innis waliin machaa'ee gale. Galuu sana miti amma kabate. Erga galamee rakkoo waraana bilisummaa Oromoo diidatti hin furamne keessa erga galanii furuu dadhabani waraanichi akka ofiisaa falmatu gochuu caalaa uummata Oromoo fi jaarroleetti kennineerraa jedhan. Akkas miti. Ati hoogganaa taatee akkamitti uummatatti laatta? Uummata akkam godhee waraana hooggana? Eessatti arga? Akkamitti arga? Caaseffama kamii? Akkam godhee qajeelcha? Eessatti lolchiisa? Eessatti bobbaasa? Eessatti galcha? Erga immoo kana gootee kaateewu uummatatti kennine jaarroleetti kenninee erga jettee waraana kee haaltee kaateewu erga haaltee immoo mallattoo immoo hayyu duree ABO Jaal Daawud Ibsaati ani jedhee irratti mallatteessee waraana kana galchaa jedhee immoo warra waan bubuutuu nurraa coree ittiin mootummaa eliit foorsi ta'e wayii Oromoof osoo hin taane gartuuf wanti yeroo sana ture deebi'ee ofiisaa wal nyaate. Oromoof hin turre iliit warra ta'e keessaa wal filee ayidooloojii kamuu haa hordofu ilaalcha kamuu haa hordofu saba kamirraayyuu haa dhufu walitti dhufeetu saba kana akkaataatti qabachuu danda'u irratti walitti warri dhufee gufuun tokko nu ta'eetti mul'ate waan ta'eef gufuu sana buqqifachuu irratti yeroo hojjetu namni kuni mallatteessee immoo itti kenne. Erga uummatatti laattee siin galchu ture. Mallatteessee itti kenne. Mallatteessee itti kennee warri koree teknikaa jedhamanii waraana kana diigani. Silaa amma immoo erga diiganii isaaniin laallata. Waraana meeqa galchanii? Waraana meeqa diidatti hafee akkasi mitiire. Maaliif isaanitti kennameera? Abbootii gadaa jedhanii itti kennaniiru. Amma immoo darbee waraana hin qabnu. Kan ibsa kennuu qabuu fi waraana galeef waraana hafe ibsuu danda'u warruma deeme waraanicha diige ture. Hayyuu duree ABO hin laallatu. Erga uummatatti laatte achirras dabartee ammas dogoggora biraa uumte. Erga immoo koree murtaa'ee waan sana haa galchuu jedhametti immoo mallatteessitee waraana galchaa jettee heeyyama sana laatte. Amma immoo maatti beekta? Meeqa galchaniif meeqatu hafe? Waraana hin qabnu jedhame. Rakkoo guddaa keessa seenne. Uummanni Oromootu waraanni bilisummaa Oromoo hayyuu duree isaa waliin galeera jedhee yeroof nu balaaleffate, dhagaa nutti guure. Booddee hanguma nutti guure nurraa guuruuf immoo wareegama biraa kaffaluu isa gaafate malee. Ejjennaan yoomiyyuu tarsiimoo ta'e inni kaleessa ABO'n irratti bu'uureffame qabsoo bilisummaa Oromoo sana yoomiyyuu hin sharafu. Inni kun tarsiimoo, tarsiimoon hin sharafamu. Tactic, techniques, tooftaaleen garaagaraa, malli garaagaraa yeroo irraa yerootti jijjiiramuu ni danda'a. Inni tarsiimoo bilisummaa, walabummaa fi birmadummaan Oromiyaa hin jijjiiramu, jijjiiramees hin beeku. Hin sharafamu, sharafamees hin beeku. Kana sharafan, kanatu sharafame. Erga waraana hin qabnu, waraanaan loluufi hin jirru jedhanii dhaaba waraana hoogganuu danda'u miti. Kana namni maaf wallaala yookaan immoo maa beekaa rafa? Erga beekaa rafee immoo dhimma keenya miti suni. Kanaaf hoogganaan ABO kaleessaa inni biyyatti galee karaa nagaatti amanaa jedhe har'a nu hoogganu tokko iyyuu hin jiru. Ala isaa jiraatu, keessa isaa jiraatu. Nuti hundumti keenya iyyuu hoogganni isaa dirree jira. Kan diidaa qabnu immoo akkuma diidaa qabnutti officially beeksisneetu eenyu eenyu akka ta'an ni beekama. Inni kaan immoo hojii iccitiiti hojjeta. Abbaan barbaade iddoo barbaadetti lafa dha'ee gangalate warra kana baruu hin danda'u. The enzyme warra invincible, warra dhokataa ta'e, invisible sanatu hojii hojjeta waan ta'eef. Kanaafiyyuu walitti dhufeenya qabdu, lakki, walitti dhufeenya hin qabnu. Wal yoo gaabbe as deebi'eetu akka haaraatti isa barsiisne miseensummaa guutayyuu miseensummaa ABO OBO. Yeroo barbaadan immoo dhaaba maqaa jijjiirtan. Eessatti jijjiirre jaaldaandii? ABO tun turre addi Adda Bilisummaa Oromoo. WBO tun turre waraanichi Waraana Bilisummaa Oromoo. Isa kana iddoo tokkotti dachaasneetu ajajaa tokko jalatti galchine. Dirree marra jiraate, dirree marraa lolate, siyaasas, dippiloomaasiis, dinagdees, waraanas, aadaas, hawaasummaas, jaarmiyaa hunduma isaayyuu dirree irraa gaggeessuu dandeenya. Addunyaan irra dhuftee harka nama tokkorra jirti jechuudha. Waan fagoo deemuu, balali'uu, biyya meeqa dhaquus hin gaafatu. Sadarkaa itti qabsoon keenya har'a irra ga'e unumatu beeka. Hunduma isaa immoo qolaa baasnee namatti himuu dirqama isaas hin qabnu, hin barbaannus. Namni achi keessatti yoo ani keessa hin jiru ta'e hojiin hin hojjetamu yoo jedha ta'e, nuti akkamittiin jiraannee har'a kumaatamaan sochoonee har'a mootummaa kana burkuteessinee bakka amma gahu kanaan geenyere? Namoonni hedduun diida jiran kun baay'een isaanii dhaabni galee siyaasni hin jiru, dippiloomaasiin hin jiru, kaleessa beekisuu fi uffataniituma Waashingiten DC keessaa waajjira qabu turan, taa'ama turanii. Maaliif akka Oromoon asitti wareegamu gaaf tokko namni dubbate, faranjiin kamiyyuu, biyyi kamiyyuu beeku hin jiru. Har'a garuu eessatti du'aa jirra, maaliif du'aa jirra, eenyuun dubbisaa jirra, maal dubbisaa jirra hin beekna. Sanammoo himachuun hin feesisu. Nuti biyya miti. Biyya waan hin taaneef immoo waajirri nuti biyya alaatti baranne bananne hin jiru. Nu riphee lola, akka riphee lolaatti immoo bosonuu waliinis hojjetaa jirra, qeerransa waliinis hojjetaa jirra. Qeerransiif bosonuun garuu wal faallaa. Kana himachuu immoo nun feesisu. Iddoo tokko yoo mararfannaa hanga fal'aanaa arganne hin tuffannu. Inni tokko immoo isarra darbee mararfannaa akaafaa yoo nuu kenne galata isaati. Kana hundumaa arganneetuma hojjechuu jirra. Kaapitaalli Waraana Bilisummaa Oromoo anaaf sii har'a beeknu birrii 10, birrii 5 yookaan $10, $5 miti. Sanaanii nun jilbeeffachiisu diyaaspooraan. Kaapitaalli keenya baasiin guyyaayyuu 10 miiliyoona, 20 miiliyoona ta'e har'a. Kanaan lola Waraanni Bilisummaa Oromoo. Rasaasa nama tokkoo guutiitii dhibbaa fi sanaa ol guutii rasaasa waraana kuma kurna meeqa. 30, 40, 50 sanaa oli. Oromiyaa guutuu keessatti qawween kun guyyaarraa guyyaatti dhuka'u rasaasa nyaata. Eessaa dhufe? Warra baruu barbaadu qofaatu ani keessan jiru waan ta'eef hojiin hin jiru itti fakkaatee kana gaafata. An kanarraa hafe hojiin hojjetamaa jiru asuma dirreerraa, asuma miseensisaas, asuma hooggannisaas, asuma qondaallisaas, asuma bulchiinsisaas hin jiru. Warri immoo qeenca xurii kana keessaatii yoo waa hanqate qabsoon galman geessu taanaan hanga qeenca xurii kanaa namni nuu gumaachaa jiru immoo inni immoo wal beekna. Hin dubbatus, hin himatus, waan gochuu qabu beekaaf godha. Himachuuf miti. Inni akkasii immoo hojii marra jira. An kanarraa hafe gariin gariinsaa biyyatti dacha'ee galee bakka sanatti goyyomee goyyomtii gaabbii hamaa keessa seenee jennaan gara dhaqu dhabee hojii hin qabu, hojii hin beeku. Maaliif jennaan waanuma bubuutu uummata dafqee biyya faranjii keessatti dafqasaa dhangalaasee beekumsa caalaa dafqadha dhangalaasa uummati Oromoo. Akkasittiin uummata waa guduunfate irraa waa fuudhatee qoonqoo lafeef dhiiga xurii akkasii irraati waa butatee warra nyaataa turetu amma daandii sana cufe abaa'oo boon. Uummatis waan maluuf qofa kennuutti ka'e. Har'a as deemtee irbaata jettee, har'a achi deemtee Awurooppaa irraa kaateetu Awustiraaliyaa irraa woboo fi waa walitti qaba jettee meeqa buusa uummati keenya waan rakkatee argatu irraa. Waan buusu sanarraa tiraanispoortii kutattee, waan buusu sanarraa bashannantee, waan buusu sanarraa akomodeeshinii, hoteela, nyaata kana hundumaa gooteetu abaa'oo woboof maal dhalaatta? Qabsoo akkasittiin quucarsaa turan sanadha dura dhaabbanne. Sodaa tokko malee, dhoksaa tokko malee, hooksaanii fanxoon fayyisu. Hin hooqne. Qarqara qarqara nin malaase. Waraanni bilisummaa Oromoo akkasitti jira. Kanaaf ijoollee qondaala waraanaa waliin quunnamtii qabna maal goona mee qondaala waraanaa quunnamtii waliin qaba sanatti ajaja kennaniitu iddoo akkasitti bobba'ii kana hojjedhu haa jedharree nama tokko waliin qabaachuu danda'u. Sila sitti meera. Gadheeni saba guddaa keessatti akkuma midhaan ooyiruu guddaa irra jiru qamadii keessaa inkirdaadi yookaan ashaanbilli hin dhimne saba guddaa keessaallee gadheen ittiin jedhan hin dhimne akkasuma nu keessas ni jira. Nama tokko lama sadii quunnamuu ni dandeessa. Har'a quunnamtiin akka durii miti. Harka nama tokko irra jira. Iddoo barbaaddetti waan anaafsi amma tuufne eger iddoo biraa jira waan ta'eef. Isa akkasiitti quunnamtii akkasiin horame kanarraa nama quunnamuu dandeessa ta'a. Quunnamtii akkasii warri qabu sun immoo guutummaa waraana bilisummaa Oromoo yookaan qondaala jaarmiyaa wayii tokko harkaa qabu ta'ee bakka bu'ee hojjechuu waan akkasiitis gochuu hin danda'u. Waraanni bilisummaa Oromoo yoomiyyuu taanaan qabsoo bilisummaa Oromoo hin sharafu, qawweetu immoo waan sana jijjiira, qawwicha immoo ka harkaa qabu numaa hin danda'amu sun. Isa kana yoon sii deebiseera ta'e akkas natti fakkaata. Gaaffii kee itti aanu waraanni bilisummaa Oromoo saba irratti xiyyeeffatee lola gaggeessaa. Lakkii waraanni bilisummaa Oromoo Oromooyyuu ittisuu hin dandeenye waan wal faallaa lama. Dhalaamee hundan dubbatani dugdan ungatani. Asitti hundan dubbannu. Oromoon kaleessaa ollaansaa hundumti itti naanna'ee jiru akka daa'imaatti isa boosisaa ture. Har'a Oromootti yoo bu'ani gatii guddaa nama kafalchiisa. Oromootti bu'uun gatii guddaa nama kafalchiisa. Hammataadha. Hammaataa miti. Hamataas miti. Hammatee of keessatti qabatee dachee isaarra kan saboonni biraa jiranis seera isaatiin buluu qabu. Heera isaatiin buluu qabu. Aadaa isaa, seenaa isaa tiksuu qabu. Sirna isaa tiksuu qabu. Gaafa achirraa maqe maquurra darbee immoo sabatti maqe gatii guddaa nama kafalchiisa. Sadarkaa sanarras jira waraanni bilisummaa Oromoo. Oromoo boosisanii callisanii magalanii hin taa'an. Oromoon immoo ofii boo'ee manatti galees hin taa'u. Qabsoon bilisummaa Oromoos asirra jira. Haala akkasii keessatti waan hedduu sii ibsuu hin dandeenyetu jira asirratti. Waan hojjennu inuma hojjenna. Ammoo sareen inuma dutti. Gaalli tarkaanfii isaa hin dhiisu. Imala isaa inumatti fufa. Warri waraanni bilisummaa Oromoo Oromoo ittisuu hin dandeenye jedhan saba Oromoo haa gaafatan. Oromoon amma mootummaa hin qabu. Mootummaan abbaa irree amma jiru saboota biraa waliin ta'eetudha mana Oromoo gubaa, saba Oromoo ajjeesa, saba Oromoo buqqisa. Waraanni bilisummaa Oromoo maal hojjechaa jira? Uummatuma inni keessa jirutu beeka. Isa fagoo taa'ee yeroo afaan banu baqaqaa laagaasaa keessaan mar'ummaan isaa argan hanga sanaatti tarsa'u sana miti dubbiin. Akkas miti. Oromoo boossisanii galuun hin danda'amu. Guyyaa tokkotti immoo wanti hundi hin diigamu. Warri nu gabroomse nu ajjeesuu qofaa miti. Lubbuu nu ajjeesuu qofaa miti. Aadaa duuneerra. Sabummaa sabboonummaa duuneerra. Lafa gadhiisneerraa fi lafa nurraa qabateera. Maqaa keenya qabateera. Afaan keenya qabateera. Nu fakkaateera. Akka salphaatti xannachi sun hin buqqa'u guyyaa tokkotti. Daandii isaarra jirra. Oromoo boossisanii galanii taa'uun hin danda'amu. Ijaarsi sun garuu bara hedduuf, shirri sun garuu bara hedduuf, xaxaan sun garuu bara hedduuf dachee Oromiyaa kanarratti hidda gadi fageeffate akka hidda qobbootti osoo hin taane akka hidda qilxuutti. Sirnuma nu keessatti ijaarame nurraa maatii horatee nu keessatti nama tolfatee bara dheeraa itti yaadee waggoota shantamootaaf dhibbootaaf akkaataatti nu qabatu tolfatee gabrummaa hiriyyaan qabne akkasii keessadha nu kaa'e. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo asii waa tuqu asii waa iyya. Yeroo asii wayitti bu'u asii waa diiga. Kana hundumaa wal dandeessisanii wal madaalchisanii qabsoo bilisummaa Oromoollee otoo xurii itti hin dibiin osoo illee immoo sarara isaarraa hin kaachisiin adeemsisuun qoosaa hin ta'u. Dacheen nuti harkaa qabnu kun dachee taadhiin badhaatuu magariisni kun diina hedduu qabdi. Bulguu hedduu qarriffaa qaratee qoqoraa turetu keessa jira. Bulguun kun humna qaba. Yeroo hedduu of ijaara. Bulguu kana waardiyaa ta'e kan tursu Oromoo. Bulguun kun ilmaan Oromoo hedduu waardiyaa godhateera. Beeki sabni Oromoo naannoo Gujii, Booranaa, Wallaggaa yeroo lolli naannoo kana qofaa ture buqqa'ee gara Finfinneetti baqate Oromoon naannoo sana jiru mana isaa irratti gubeera. Har'ammoo deebi'ee manni isaa waliin gubate. Rakkoo hedduu xaxaa hedduu qaba qabsoon kun bilchina nama gaafata. Oromoon akkaataa kanaa wal qoodee inni tokko isa tokko irratti waardiyaa bahee inni tokko isa tokko ajjeesuu keessatti qooda fudhateera. Halagaa qofaa dhiisiyyuu ati. Halagaa sanaaf kan waardiyaa dhaabbataa jiru har'a Oromoo. Sadoo irratti, bu'aa irratti, waan bubuutuu irratti, raqa irratti, waan akkasii irratti wal qindeessee sabboonummaan, Oromummaan, eenyummaan biyyi kan isa laallanne bu'aa waloo qofaa waliin tolfatu irratti kan wal gurmeesse bu'aa sana tikfachuu irratti immoo irree ka tolfate dinagdee ka tolfate bara baay'ee iccitii gadi fagoo ka tolfate hedduutu jira. Kanattidha mataan itti bu'utti jira jechuudha. Gaara qobaa tumaa turre sana garuu har'a qobaa tumaa hin jiru. Yeruman sii deebisuu jalqabe hundan dubbatanii dugdan dhungatanii siin jedheera. Akkasittiin hubatamuu qaba. Garuu Oromoo boosisanii ammas taanaan borus callisanii magalanii taa'uun hin danda'amu. Oromoo ittisuuf jirraa ittisuu hin jirru immoo saba keessa jirrutu ragaa keenya. Kan kanarraa hafe inni diida taa'ee egaa isa taa'anii ilaalanii abbaa taa'ee ilaaluuf maali? Daakuun boqqolloo dimbilaaleedhaan sana inni akkasii immoo wacuu dhiisee baqaqeyyuu as Oromiyaa keessatti waan waraanni bilisummaa Oromoo hojjetu tokkoyyuu jijjiiruu hin danda'u. Waan tokkollee isa irrattis maxxannee hin jiru. Sadarkaan itti jirru akkuma sila sii kaase dinagdeen keenyiyyuu baasiin keenyiyyuu achitti maxxanuu hin danda'u. Achi keessaa baheera qabsoon bilisummaa Oromoo sadarkaa amma jiru kanarratti. Kana fakkaata. Ayyee wantoota bal'aa kaastaniittu mee gama qabsoo geggeeffamaa jiru kana Hanqinoota yookaan qaawwaalee qabsichi qabaate jedhame kana cufuudhaan gara goolabaatti geessinee waan barbaachisu argamsiisuudhaa fi maaltu godhamuu qaba akka waliigalaatti qaamni hawaasni Oromoo haa ta'u dhimma kana kan quba qabanii fi bilisummaa kanatti kanneen amanni fedhii qaban maal gochuu qabanii, akkasumas saboonni hireema Oromoo qaban, hiree Oromoo qaban cunqursaa jala jiran kun maal gochuu qabu, gabrummaa gadi fagaate kana, abbaa irree bifa geeddaratee dhufe kana, impaayera humnaan uummata kana walitti qabdee bushaa jirtu kana jalaa baasanii gara dimokiraasii, bilisummaa, walqixxummaa jedhame kanatti dhufuuf maaltu godhamuu qabu? Ayyee, hanqinoota ati kaaste, hanqinoota jiran guuttatanii deemuu maaltu ta'uu qabaa? Du'aa jirra, buqqa'aa jirra, bakka waamicha isaa sana deemaa jira. Kanaaf du'a baqatanii jalaan ba'an. Lafa itti du'u sanatti deema namni. Akkasitti duutaa isaa ganama barreeffamee sanatu sana waan ta'eef, maqaa isaa, kabajaa isaa sana, dhiira roorroo qolatu jedhamee kaleessa faarfame sana ganee deemeetu nama biddeenni ajjeese ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu maal gochuu qabna? Duuti akka sibiila ibidda keessatti qaqamee sanaati nu jabeesse. Hidhaan akkasitti nu jabeesse. Godaannisni suni yoomiyyuu yaadannoodha. Hadhaa kulkulu hin irraanfanne. Oromoon akkas waan ta'edha amma. Sadarkaa sanarra dhagaye. Kaleessa beeki ati, daa'imni Oromoo tokko hin dhalata. Ka'ee bujunjuluu jalqabe jennaani daabboo amma mataa isaa ga'u qirixaa tokkotti kennanii sana cuffachaa manaa hin ba'u. Abbaan isaas lafa akkasii kana qaba. Qonna sangaan qotii dhiisiituu kopheen hiittee irra facaastennaan hin biqilcha. Rakkoon argine. Warri beeki dhagaa keessatti jiraatee, dhagaa keessatti guddatee, roorroo argee, rakkoo arge suni qabsoon akkasumattuu galtee fi jalqabarraayyuu kaasnee sitti. Kan keenyi dhaloota akkasii kanatu har'a roorroo sanatti seene. Oromoon beektaa, maatii isaa jaallata, qe'ee isaa jaallata. Gandummaa miti sun. Itti dhalatee itti guddatee achuma beeka. Fagaatee sa'a 1, sa'a 2 yoo deeme beeki biyyaa baane dhiiroo jedha. Maaliif akkatti guddate sanatu akkasi. Har'a sanarra darbe. Waraanni bilisummaa Oromoo inni amma jiru kun, dhaloonni har'a irra dibaa, irra dibanii darban, irra dibaa itti qaan jedhe sana hin fudhatu. Soba akkuma sobaatti saaxilla. Dhugaa akka dhugaatti qabannee deemna. Rakkoo hedduu akka sabaatti nurra ture, akka dugda qocaa goophoo nurratti ta'ee nurratti taa'eeru sana yoomiyyuu taanaan du'a dhiisee uummata kana hunduma isaa lafarraayyuu fudhata yoo ta'e, hunduma isaa, saba miiliyoona 60f sanaa olii, 70, 80yyuu dhaqaa jiru kana hunda isaan gaaga'a taanaan, lafa keenya irratti kabajaa hin qabnu taanaan, lafeen keenyi jala haa buqatu. Kanaafuu irra dibnee darbuu hin qabnu. Waan rakkoo ta'ee akka dugda qocaa sanaatti goophoo ta'ee nurra jiru sana ni cabsina. Irree fedha sun immoo. Irree sana immoo harkaa qabna. Irreema sanaan itti deemna. Haala akkasii kana keessatti rakkoo nu mudatu sanaaf Oromoon jilbeenfachuu hin qabu. Du'a akkuma sitti hime, umurii gaafa du'uu qabduu sana namni sii dabalus namni sirraa hir'isus hin jiru waan ta'eef, guyyaa kee hin dabartu. Du'a seenaa qabduuf maqaa qabdu, du'a yoollee bilisummaa argachuu baanne, bilisummaa sana ijaan arguu baanne, gabrummaa didanne falmachaa otoo harkan kennaniin duunu sanaaf of qopheessuu qaba Oromoon. Akkasumattis immoo jira, sanuman argaa jira. Wanti gochuu qabnu, waraana bilisummaa Oromootu jira. Dhaabni isaa ABO WBOtu jira. Oromoo kan bakka bu'ee jiru jaarmiyaa ititaan humna qabu amma kana qofa. Kan ilkaan qabu. Wacuu qofaa miti. Iyyuu qofaa miti. Ciniinuu nama gaafata. Yoo hin ciniintu ta'e, wanti nama hin ciniinne yoo callisee namatti iyye, wanti waan takkayyuu nama gochuu hin danda'u. Isa kana bira dhaabbachuutu irra jiraata. Waan inni kun jedhu, waan waraanni bilisummaa Oromoo harkaa qabu safeeffatee, tikfatee, irreeffatee qabatee deemutu irra jira uummati Oromoo. Kanuma qofaa gochuutu sarraa eegama. Taphatu jira. Tapha siyaasaa. Shiratu jira. Shira fedhii, shira dhuunfaa. Xaxaatu jira. Xaxaa warra shiraan guutamee yoomiyyuu inaaffaan isaan keessaa hin baane, miilli isaanii tokkollee boolla awwaala isaanii keessa ejjetee miilli tokko baddaarra jiru, guyyaa du'a isaaniillee akka umuriitti du'u yoo ta'e kan lakkaa'atan, xaxaniillee kan hin quufne xaxaa akkasiitu jira. Tapha isas akkasii akkasii waraanuun bilisummaa Oromoof dhiisaa. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo qabsoo keessan hin sharafu. Takkaa. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo sabaa kanaa hin sharafu. Kanaafuu eessattuu haa ololamu, eessattuu haa bixxilamu, eessattuu haa xaxamu, hin jarjarru. Waan goonu gaafuma goonu hojiin gadi baasna. Olola kamiifuu uummati Oromoo hin jilbeenfatiin. Ilmaan isaati nuti. Qaroo ija isaati. Waan inni barbaadu beekna. Kanaaf nu barsiise. Bakka rakkoosaa, bakka mudaasaa beekna. Sanaafidha wareegama kaffalaa jirra. Sana hin sharafnu. Hin sharafnu erga ta'e, waraanni bilisummaa Oromoo akkas ta'e, sana ta'e, akkas hojjete, ebeluutti gale, ebeluu waliin gale, ebeluu waliin bule, ebeluu waliin oolee osoo hin taane, waraanni bilisummaa Oromoo maal hojjechaa jiraa sana gochaan diida argu. Gochaan diidatti argu. Ololli akkasii irri guddaan isaa immoo diinarraa miti, kan inni dhufu firarraati. Bofa dhagaa jalaa osoo hin taane bofa afaa jalaa sanarraati. Wal'aansoos akkasii keessatti Oromoon ilmaan isaa wal qabaa jira. Wal'aansoo akkasii keessatti ilmaan isaa kanatti amanuu qaba. Walitti amanuu qabna. Ni dandeenya jennee waan gochaa jirru inuma dandeenya, inuma goona. Dandeettii keenyatti amanuu qaba Oromoon. Waan dandeenyu akka sabaatti ilmaan isa keessaa baane gaaffii isaa fudhannee deemsisaa jirru kana, gaaffichi hanga deebbii isaaf malu argatutti, akkuma kaleessa alaabaa keenya kan fannifanne, seeraaf heera bulmaata biyyaa kam tolfanne, guyyaa bilisummaa kam lallabanne, kanaafiyyuu sharafamtee ittiin taatu jennee dinne, boris nu shakkuun qabu Oromoon hin sharafu. Kanuma gochuu qaba Oromoon, kanumatu isarraa eegama. Kan kanarraa hafe waraana isaa qaba. Waraanni isaa immoo tokkoof lama miti, har'a kumaatama. Waraana kumaatama kana immoo akkuma kaleessaa hin nuffiin. Akkuma kaleessaa haa obaafatu, haa bobbaafatu. Haa nyaachifatu, haa kaachifatu. Ari'ee harkaan qabaafi. Waraanni kun immoo waraana isa gitu, waraana dachee bal'oo kanaaf malu, waraana saba guddaa kanaaf malu akka ta'u, lakkoofsaanillee waan hidhatuunillee akka guddatu hin nuffiin, bira haa dhaabbatu. Oromoon kanuma qofaa gochuutu irraa eegama. Deegee, eelee, gibira meeqa gabbaree, roorroo meeqa jala jiraate sana gara qabsoo isaatti haa naannessu. Invest itti haa godhu. Itti haa kitimu. Kaleessa yeroo qawwee caccabduu lama sadii baattee ijoollee waa waajjira poolisii keessaa waa fuutee baddee walitti qabuuf deemaa jirraa yeroo jedhanii, bakka ammaa geenya namatti fakkaataan turre namaan. Waan hojjennu beeknaa, namni sadii 3,000, namni shan 5,000, 5,000 miti 50,000, 50 miti 500,000 dhaquu akka danda'u beekna. Har'a iddoo geenye beekna. Ammas akkuma kaleessaa gaafa homtuun jirreyyuu nutti amanee nu waliin dhaabbate bakka har'a jirru kanaan nu ga'uu akkuma danda'e, har'a immoo waayyuu harkaa qabna. Harkaa qabaachuu qofaayyuu miti, namaafuu laachuu sadarkaa danda'u irra ga'eera qabsoon keenya. Kun immoo qabeenyi keenya inni guddaan uummata keenya sana. Qabeenyichi, uummatichi, galaanichi suni qurxummii isaa ammallee ofuma keessa haa jiraachifatu. Raasaama jirra miti, raasnee raasnee gara dhadhaa dhimbiibuutti deemuu jirra. Dhimbiibuu. Gara dhimbiibuutti deemaa jirra waan ta'eef hin nuffiin. Dukkana barii jalaa sanaafis hin jilbeenfatiin. Dukkana sana keessa, dukkana duubaanis ifatu jira. Ifa sanatti immoo waliin bahuuf jirra. Kuni jecha boru lafarratti ta'ee argamu. Lubbuun jiraanne waliin argina. Lubbuun hin jiraanne immoo seenaan walii himna kana. Ni ta'a, ta'uuf deema. Isa kana saboonni cunqurfamoo biroo akkuma waliinuu beeknu kaleessa beektaa sabootuma xixiqqoo ollaa keenya jiran warra akka Eertiraa faatti baqanneetu waraana leenjifachaa turre. Sabni hammana guddaan kun gaarreen meeqa qabu, laga meeqa qabu, baddaa meeqa qabu, bosona meeqa qabu kuni sabni guddaan dhaqeetu saba xiqqootti hirkate. Silaa Eertiraatu dhufee Oromiyaatti leenjifata ture. Akkasni akkasittiin amana. Akka akkasitti jijjiiramus gochuufin wareegama kaffala. Nuti warra xixiqqoo gatiittii irratti, mataa irratti, saggoo irratti, dugda irratti baannee fannifannee warra socho'uu danda'u uummata guddaa akkasiiti. Kanatu nuuf mala, bakka sanatu achitu nuuf mala, achi dhaquudha qabna. Kanaaf saboota cunqurfamoo akkuma jalqabnetti ni leenjisna, waan qabnurraa ni hidhachiisna, waliin bobbaana, cunqursaa jalaa waliin baana, warra hiree wal fakkaataa waliin qabnu wajjin. Kun ittuma fufa. Sabni isaanii immoo ilmaan isaanii akkasittiin dammaqanii bahanii gara waraana bilisummaa Oromootti dhufanii deebi'anii sammuunis qaamaanis hidhatanii biyya isaanii keessatti lolachuu fedhan bira haa dhaabbatu akka sabaatti. Ilmaan isaanii dammaqanii dhufan akkuma dammaqanii dhufanitti waan woboo hidhachiisnuu fi qaamaa qalbiin itti kenninu isaanittis ni kennina. Sabni isaanii immoo bira dhaabbatee gargaarsa isaaniif malu akka godhuufi. Kun egaa dhaamsa obbolummaa saboota cunqurfamoo hiree wal fakkaataa uummata keenya waliin qabaniiti. Akkasi. Gaaffilee keenya egaa tokko lamannee gara goolabaatti geessaa jirra. Ammatti yeroo garaa garaattis wanni siyaasa impaayerittii keessatti osoo waraanni bilisummaa Oromoo lolaa jirus tarkaanfii garaa garaa fudhatee injifannoo argamsiisaa jiru lola kaabaa fi sochii impaayerittiin hoogganni impaayerittii warreen kaabaa waliin godhutu xiyyeeffannoo argata. Ammas isinittiin deebi'a, dhimma kana kanaan duras isin gaafadheen ture. Haalli amma hariiroo TDF waliin jechuun TPLF waliin ABO'n qabaachaa ture miidiyaalee garaa garaa arraata dabalatee irratti kaasaa turtaniittu. Yeroo ammaa lola deebi'ee marsaa sadaffaaf ka'een boodas gaaddisa tokkummaa Afrikaa jalatti keessaa duraan Keeniyaa jedhamaa ture amma Afrikaa kibbaatti akka mareedhaaf taa'amu wanti deemamaa jirutu jira. Waan kana ABO'n akkamiin quba qabaa maree impaayerittii keessatti geggeeffamu keessaa gaanfa Afrikaa keessatti nagaa fiduudhaaf dhimmi Oromoo furmaata argachuu osoo qabu yeroo moggeeffamutu jira. Dhimma kanarratti waan isaan qaamni biraas hin dubbise jira. Yoo hin dubbisne immoo ABO'n tapha as keessatti taphachuu qabu akkamiin ilaalee waan jiru irraa xiqqooma haala yerootii uummanni waan dhaga'uu qabu yoo jiraate irraa yoo kaastan. Hayyee, dhimma warra Tigraay jiru waliin akka dhaabaattidha tokkummaa qabna. Akka sabaatti saba bakka buunee waan goonu hin qabnu. Waan walirraa fixatu gaafa walirraa fixannu saba keenya yoo bakka nu buufata ta'e bakka buuneetu, yoo nama biraa bakka buufata of keessaa ta'e akkasitti, kun akkasitti hubatamuu qaba. Akka dhaabaatti tooftaa eenyu waliinuu hojjechuu nu barbaachisu, namni hanga qabsoo bilisummaa Oromoo hin sharafnetti eenyuttiyyuu hin himannu isa sana. Akka barbaannetti siyaasa yeroo waliin deemu deemsifna. Araara sana keessaa qooda hin qabdanii, araarichi yoom akka qooda qabaachuu qabnu sadarkaa sanarra ga'u ni beekna. Araara akkamiitu deema warra Tigraay waliin quba wal qabna. Takkaa marii kanaan alatti araaratti seenanii hin beekanii, araarri isaan itti seenan maalii fi akkamii fi iccitii isaanii ani asitti himuun nan barbaachisu. Yerootti araarri dhugaan dhufu akkamii waliin itti seennaa walumaa waan kaa'annetu jira. Hanga araarri dhugaa hin dhufne yeroo irraa yerootti immoo mala isaan tolfatanii deemanii miidiyaa irratti anarraatii dhaga'uu eenyuyyuu hin barbaachisu. Araarri dhugaan gaanfa Afrikaa impaayera Itoophiyaa keessatti ammatti dhufu hin jiru. Araara akkasii keessa seenuus nu barbaachisu. Namoota araara kana fidanii dhufanii eeyyee wal dubbisnaa, wal quba qabna. Warra Tigraayis yeroo dubbisan nutis inuma dubbisna. Araarichi nuuf maal fidee dhufa, isaaniif maal fidee dhufa, unumatu beeka. Inni ammaa kunis yeroo lafa qabachuu barbaadu itti seennutu jiraata yoo ta'e itti seenna. Mootummaan kun iyyuu nu dhorkuu hin danda'u. Yeroo harka isaa micciirratti. Itti seenuu yeroo nun barbaachisnetti immoo lolumaan deemutti jirra. Loluma keenyatti amannaa lolichumatu itti fufa. Warri Tigraay hanguma wal quba qabnu keessatti immoo waan isaan barbaachisu tolfatan irratti waan walii kabajnee deemnutu jira. Qabatamaatti garuu lachan keenya iyyuu mootummaa kana lolaadha jirra malee waliin araara taa'aa hin jirru. Hammuma kana qofaa jechuun barbaada kanarratti. Uummanni Oromoo garuu araarri dhugaanii waraana bilisummaa Oromoo diidatti hambisee warra Tigraay qofaa hammatee rakkoo sana furatee ABO'n ammas kasaaraa siyaasaan biraa keessa seenaa jedhanii yaaddoo yoo qabaatan yaaddoo akkasii hin qabaatiina. Hoolaan abbaa qabdu duboon ishee ala bulaa akkanumatti hin shakkiinaa. Kanuma qofaan itti hima Oromootti. Gaaffii keenya xumuraatiin yeroo ammaa dargaggoota Oromoo humnaan qabamanii mooraa biltsiginnaa keessatti lola isaan hin laallanne yookaan immoo malli irratti hirmaatanii lubbuu dhabaa jirantu jira. Kanneen biroo immoo mana taa'aniitu ammas humnaan qabamanii leenjii kana deemuun adda waraanaa garaa garaatti hirmaachaa jiru. Kana yoo ilaallu mootummaan kun humnuma isa loluu qabu silaa naannootti taa'ee waraana bilisummaa Oromootti dabalamuu qaban fuudhee deemee lolatti hirmaachisee ficcisiisaa jiru kun bifa dhagaa tokkoon simbira lama rukuchuu hin fakkaatu. Ammoo waraanni bilisummaa Oromoo yookiin jaarmiyaan kun warreen achi keessa jiraniif dhaamsa maalii qaba? Akka isaan qabsoo saba isaaniitti deebi'anii saba isaaniif dhaabbataniif waamicha maalii dabarsa carraa kanaan? Ayyee fayyaa ta'ii dargaggoon Oromoo egaa har'a miti Oromoon lola isa hin laallanne biyya ofii hin ijaarranne keessatti mee amma ati ilaali bara Eertiraa lolaa ture Oromoon. Irri guddaan isaa namni achitti lafeen harca'ee galatallee miti maqaan isaa utuu hin galmaa'iin hafe seenaanuu quba hin qabne ilmaan Oromooti hedduminaan. Eertiraan garuu biyya amma immoo Tigraayin lolaa jira. Tigraay bor yoo biyya taate immoo bor Amaaratti immoo as darbee lolaa jira. Isan laallatu. Kan namaa keessa seenee bukeessuutu irra jira. Isa kana yeroo hundumaa kan rakkoo fide saboota yeroo darbellee sii tuqeen ture. Amaaraa, Tigiree, Oromoo rakkoo gaanfa Afrikaa impaayera Itoophiyaa keessatti uuman keessa warri kaanii akkaataatti rakkoo uuman bu'aa mataa isaanii keessatti barbaadan keessatti waan hojjetan beeku. Namni yeroo hundumaa kophee miila bitaa bitaa hidhatee iddoo hin taane dhaabbatu ilmaan Oromoo. Biyya namaa keessatti dhaqee dhumata. Hin beeku. Wallaalli achirraa kaatee nu qabatte. Har'allee kanumatti jira. Inni qawwee diinaa baatee jiru mooraa diinaa keessa jiru hin sodaatin waraana bilisummaa Oromootti akkuma atuugaa dubbisaa jirta. Hedduun isaa immoo kan hin dubbifamne akkasumatti waraanatti dabalamaa jiru jira. Kan danda'een waliin qabsoo gaggeessu gara qabsootti dabala. Kan hin danda'u garuu immoo qawween diinaa saba kootti hin dhukaatu. Quba kiyya qawwee diinaa sana gara sabaatti garagalchitee arraba qawwee harkistu sana dhaabeeraa jedhu immoo lubbuu isaarraa dhimma hin qabnu. Qawwee isaarraa fuunee qabsoof oolchineetu nameenya isaa maatii isaatti deebisaa jirra. Hedduun isaa akkasitti deebi'ee jira. Warri gale beeka. Kan qabsoo keessa jirus kan immoo gara maatii isaatti deebi'es. Inni kun waraanni bilisummaa Oromoo hedduun isaa obboloota keessan kan dirreerra jiru, dirree haqaarra jiru kun gara sanatti gala. Qawwee keessan gara diinaatti garagalchaa. Bakka isin hin malle hin dhaabbatiina. Warri wal lolu waa wal loluufii beeka. Isin immoo dhaqxanii danqaraa taatanii gidduu sana hin dhaabbatiina. Gadi bahaatii damee guddaa qilxuu saba keessanii ta'aa saba keessaniif lola. Kanan dhaamaafi. Dargaggoota kasiichi immoo jiru. Calliseetuma goyyomfamee mana barnootaa irraa qabama. Amma immoo mana barnootaa irraa iyyuu immoo siichi barnoonni waan itti fufu fakkaataa iyyuu hin jiru. Qabamaa jira. Ijoolleen Oromoo qabamaa jirti. Oolmaa dhabee bakkuma kunoo qumaara taphatu dhaqee walitti qabamee taa'ee achiitii hammaaramaa jira. Kana kanarraa of eegaa. Bakka dandeessanitti qeerroo bilisummaa Oromoo ta'aa gurmaa haatii Qawwee argamtu bu'aa ishee beekaa, mi'aa ishee beekaa, ittiin saba keessan hin saamiina, wal qindeessaatii ajaja waraana bilisummaa Oromoo jalatti loladhaa. Iddoo immoo leenjisaa jirrutti immoo hanga humni keenya danda'e sana sabaaf waan balu leenjisnee baasuu jirru sanatti achitti dabalama. Har'a dhaqxanii Tigraayin loluu irratti lafee keessan cabsaa dhiiga keessan dhangalaasaa jirtu. Tigraay bor biyya yoo taate homaayyuu keessaa hin qabdanii isin taajjabamtanii haftu. Akkuma kaleessa Eertiraa loluu irratti akkas ta'e daangaan Eertiraa Abiyyi geessee kennee fi lafeen ilmaan Oromoo achitti dhangala'e sun inni caccabe burkutaa'e sun jaraaf lafa qonnaati ta'e misooma ta'ee fi warruma Eertiraaf deebi'e. Xaa'oo ta'ee fi xaa'oo lafa namaan ta'iin Oromoo. Xaa'oo lafa namaan ta'iin lafeen kee. Lafa kee irratti as deebi'i. Kanan dhaamaa fi ilmaan Oromoo warri waraana keessa jiru akkuma kanaan dura dhaamaa fi turre woboon akka achitti sin barsiisan sana miti. Madeessee harkaan sin qabee madaa keessa yaalee manatti sin deebisaa jira. Dargaggoon immoo bakka silaa taargeetii yookaan qiyyaafannoo mootummaa abbaa irree ta'uu dandeessu sanatti walitti qabamteen taa'iin wal gurmeessi, wal qindeessi. Woboo keerraa waan sitti himamu hojiitti hiikaa deemi. Akkaataa kanaa yoo sochoone ni injifannaa jechuun barbaada dhaamsi kiyya kana. Ayyee dhaggeeffattootaaf daawwattoota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa kan isin hordofaa turtan turtii ajajaa olaanaa ABO Jaal Marroo Dirribaa Lammeessaa waliin taasisaa turredha. Egaan maree keenya keessatti wantoota gurguddoo dhimma Oromoo fi Oromiyaa ilaalchisu hedduu waan irraa hubattan qabdu jennee abdanna. Fuula duras gaaffilee dhimmoota uummanni Oromoo dhaga'uu qabu jennu jala buunee hordofnee gaafannee isiniif dhiyeessinaa kan har'aa asumatti xumureerra. Jaal Marroo egaa yeroo keessan qaalii aarsaa gootanii dhiyaattanii wantoota barbaachisoo irratti yaada waan nuuf qooddaniif maqaa uummata Oromoo bal'aan guddoo isin galateeffanna. Galatooma. Atis galatoomi Jaal Daandii carraa kana naa kennitee fi jajjabaadhaa miidiyaa nan keenya kanuma keenya tan keenya bakka biraa barbaacha hin dhaqnu anuma keenya guddifannaa. Hayyee Arraata Bilisummaa Oromiyaa akkuma amma jirutti itti fufnee miidiyaa guddicha saba Oromoo bakka bu'uu danda'u hanga goonutti wareegama isinirraa barbaachisu kafalaa isinis fayyaa ta'e. Ayyee adda argadhaa injifannoon uummata Oromoo. Injifannoo. Akka jedhanii ikiraan shanan gadaa. Akka jedhanii ikiraan shanan gadaa. Ikiraan michillee ikiraan roobalee. Ikiraan meelbaa ikiraan biikoree ikiraan birmadii. Maal ijoollee koo akkuma facaatanitti haftanii tokkummaan keessan kan gadaa durii suni hin laaffatee amma immoo jabeeffadhaa kaa tokkummaa keessan cimsadhaa kaa lafaa kaa ikiraan keenya sagalee keessan isin dhaga'ee gammadaa jiraati jabaadhaa jabaadhaa. Maalluun jedha biyyi ijaarree maaf dinna kolbatee kan ka'e mogolee maaf humna ilmaan Oromootaa afaan tokko taa fira tokko hin qabnu malee ilmaan Oromootaa afaan tokko taa fira tokko hin qabnu malee Kakabaa jetti harmeeni. Kakabaa jedhe abbeeni. Kakabaa jedhe qeerrooni. Kufee gubbisaa jira dirreerra biyyarra. Kufee gubbisaa jira dirreerra biyyarra. Maraatoonii qabsoo irratti hiriiranii awwaree gaamanii aarsaa kaffalanii kan firmaa. Kataattafan hedduun adda waanii. Lubbuun jirani qabsoo bineensaanii. Lubbuun jirani qabsoo bineensaanii.